zombie apocalypse. Akkam jirtu daawwattootaa fi kabajamtoota maatiiwwan ootii online. Har'aan kana kunuun akkuma argitanii viidiyoo haaraatiin deebinee wal agarreerra. Akkuma beekamu chaanalii kanarratti kan isiniif dhiyaatu barnoota teekinooloojii hojii wal qabatanii fi hojiiwwan onlaayinii hojii wal qabatanis darbinee kan isiniif gadhiisnu ta'a. Hojiiwwan onlaayinii gaafa isinii jedhu waan cimaa isinitti fakkaatni. Hojiiwwan onlaayinii gaafa isinii jedhu beeksisa dubbisuufaatiini. Kan nuyi birrii wanta sabasabannudha jechuudha yookaan funaannannudha jechuudha. Kunis waan amma kana isin rakkisu miti. Garuu kan hundumaa dubbadheef warreen ammayyoona chaanalii kanatti maatiin ta'in jirtanii fi akka maatii taatanii fi yookaan immoo sabskiraayib gochuudhaani akka nu deeggeftaniifidha jechuudha. Chaanalii kanatti dabalama isin jechuu barbaadna. Ammayyoo chaanalii kanatti dabalamaa jechuun isiniin barbaada. Amma kun har'a viidiyoo har'a isiniif qabadhee dhufeetti kallattumaan jechuu har'a kan isiniif qabadhee yaade akkamittiin utuu appilikeeshinii tokko illee hin fayyadamin akkamittiin viidiyoo yookaan piikcharii akkamittiin dhoksuu dandeenya jechuudha. Viidiyoo yookaan suuraa keenya akkamittiin dhoksuu dandeenya jechuudha. Kanas waan guddaa miti garuu namoonni baay'een yaada kana beektu jedhee yaada garuu immoo akkasittiin dhokataa jettanii waa yaaddannatti fakkaatu garuu waama simpilii koodii fayyadamuudhaan footoo keenya yookaan viidiyoo keenya akkatti haayidii goonudha jechuudha. Viidiyoo namoonni baay'een haayidii gochuu barbaadu appilikeeshinii dabarfattu appilikeeshinii kanneen akka kaalkuleeterii fakkaatanii dhiyaatan jiru. Isaan fa'aa fayyadamtu isaan immoo gaafachi jala haayidii gootanii ispeesii dhoksita yookaan haayidii gootanii ispeesii guddaa qabataa jechuudha. Iddoo guddaa isin jalaa qabata. Kanallee isin irraa hambisaa iddoo ixifii lama qabataa jechuudha. Innis dachaa lama. Viidiyoon sun meegaabaayitii 7 yoo ta'e meegaabaayitii 14 qabata jechuudha. Dachaa lama waan ta'u wayii qabata. Kun garuu viidiyoo kana yookaan suuraa kana gaafa haayidii gootani waan isinitti dabalu tokkoo hin qabu. Achuma bakka inni jirutti haayidii isiniif ta'a yookaan dhokataa jechuudha. Kanas kan isinitti agarsiisu kun faayil manaajarii qofa fayyadamuudhaan jechuudha. Faayil manaajarii silkii keessanirra jiru faayilaa jechuudha. Faayil yookaan faayil manaajarii kan jedhee jiru sana. Lixxuu jechuudha. Erga isa lixxaniitii booda viidiyoon keessa yookaan suuraan keessanii bakka inni jiru sana deemtu. Amma fakkeenyaaf ani waan booditti deebi'ee isinitti agarsiise kun hoomiitti deebi'ee isinitti agarsiise. Amma fakkeenyaaf SD kaardii irra kaa'ee jira. Viidiyoo suuraa tokkoo fi viidiyoo lama wayii isiniif qopheessee jira isinitti agarsiisuuf jechuudha. Akkasatti viidiyoo dhoksinuu fi akkasatti suuraa dhoksinuudha jechuudha. Suuraa dhoksuu fi kun suuraadha inni kun yoon banee isinitti agarsiise. Suuraadha. Galerii yoon isinitti agarsiise suuraadha. Akkuma agartan kun suuraadha. Suuraamadha. Kana haayidii gochuu fi rineemi goona jechuudha yookaan gadi qabnee turreetu. Kanneen silkii saamsingii fa'aa qabatan asirratti gaafasin akkas gootanii maarkii gootan asfaarratti naannawaa kana jechuudha. Kunoo naannaa kanarratti mataa gubbaarratti jechuudha. Naannaa kana faarratti isiniifidha. Garuu kanneen silkii biraa qabatanii fi moor kan jedhu godinarra jira jechuudha. Kunoo as yoo ilaaltanii godinarra jira moor kan jedhu jechuudha. Filannoon biraa sinnabee dhiifama. Kunoo laaqixa kana jira moor kan jedhu jechuudha. Kunoo argitu moor kan jedhu gajjallaa kana jirti. Ishee kanatti buutu jechuudha al tokkoo fi. Erga isatti buutanii riineem kan jedhu isiniifidha. Riineem kan jedhu sanatti al tokkoof tuqxu jechuudha. Kanis riineem gootan keessaa gaas keessaa koodii isin fayyadamtan suuraa gara haayidii gochuu yoo barbaadanitti suuraa haayidii gochuu fi kunoo xuqaa asitti ishee jirtu jechuudha. Xuqaa as gaafa isiniin jedhu kunoo ishee kana jechuudha. PNG isheetu kana ishee kana. Koodii sana qayyarraa jechuudha. Koodiin kun suuraaf kan kennamedha. Yeroo hundumaa koodiin PNG jedhu kun isheen kun jechuudha. Isheen isin nutti agarsiisaa jiru kun suuraaf kennama yookaan immoo PNG yoo dhiisnes kan nama tokko immoo akkasittiin kaa'uu danda'a suuraa keessan jechuudha. JPG. Kan nama tokko immoo suuraa akkasitti isinii kaa'uu danda'a. Kunis suuraa madaa. Gani haayidii gochuu yoo barbaadan yeroo dhoksuu barbaadanitti
altokkofi ka astijiro echo tokatitun ballesni tokka astijiro sana altokofra ballesto png yokan jpg sedero sana sedero sana ra ballestani malgutu jechura mp3 goto echa kolima yero malgoruna suura dhoksinutti dha jechuudha. Yeroo suura dhoksinutti sistema kana fayyadamna. Yalaa kun amma hokkii godhiyoon isin agarsiise. Kun akkuma agartani suura kiyya sana akka audio yookaan baqa audiootti naaf kaayeeti jira jechuudha. Audio fakkaata malee audio miti garuu hin banamu yoo laaltani. Kun yoo hin banne isin agarsiise pileeyeriidhaani. Yoo hin banne isin agarsiise hin banamu. Kun akkuma agartani ofumaati malee hin banamu. Vaayirasii akka namoota feellee chaara kunuun gajjallaa kana irratti yoo agartani kunuun dhaqa dhaqoo deemu irratti yoo ilaaltani feellee jechaa jira. Silkii namoota tokko tokko irratti immoo kun mallattoo vaayirasiidhaan taa'uu danda'a jechuudha. Akkoo kanarratti bifuma MP3dhaan taa'ee jira. MP3 godhee kaa'ee jira kunuun akkuma agartani. MP3dha suuraan kiyya dhokatee jira jechuudha. Amma applikeeshinii biraa fayyadamne waan tokko haayidii gochuuf jechuudha. Kan biraa viidiyoo yeroo haayidii gochuuf jiru nuti immoo akkam akka goonu isin agarsiisa. Viidiyoo fakkeenyaaf kunuun viidiyoo kana yoo hin banne isin agarsiise. Viidiyoo kana kunuun viidiyoo dha kuni. Pileeyerii fayyadamee yoo hin banne isin agarsiise. Akkuma agartan egaa kunuun viidiyoo ture. Viidiyoo kana haayidii gochuuf maalin godha jechuudha. Viidiyoo kana ammas akka ammaatti gadi qabeeni riineem kan jedhutti bu'aa jechuudha. Riineem godheeni asii maal godha MP3 seedhu kanan amma ammoo kan suuraa salaamaatu ture kan mallattoon suuraa maaliin ta'a PNG ture miti isa fuunee maal godha MP4 ta'uu danda'a. Kuni viidiyoon kun ola akkuma agartan gajjallaa kana ammoo MVK dha xuqaa achitti kan jiru. Asii immoo xuqaa achitti kan jiru viidiyoo isa gararraa kanarratti viidiyoo isa jalqabaa kanarratti yoo laaltanii viidiyoodha kunis inni kunis viidiyoomadha. Lamaan isaanii yoo viidiyoodha. Viidiyoo jalqabaa irratti yoo laaltanii MP4 jedheera. Viidiyoo isa lammaffaa irratti yoo laaltan immoo MVK jedheera. Garaagara yoo ta'u malee lamaan isaanii yoo viidiyoo hin taphachiisu. Garuu immoo koodiin isaanii sun garaagara yoo ta'u malee koodii kana gaafa qayyarutti gina. Bifa footootiin fakkaate taagane footoo miti hin banamu jechuudha. Amma fakkeenyaaf PNG ittiin deebisaa jechuudha. Kana bifa footootiin hin ka'a. Footoon akkasiin ta'a suuraan jechuudha. Haala kanaatiin ta'a PNG dha yeroo hundaa koodiin isaa yookaan PNG yookaan JPG dha jechuudha. Koodii kan suuraan irra ka'a. Okey yemmuu hin jedhutti kunuun akkuma agartani bifa suuraa fakkaata asii fiilafiiti kanaa yoo ilaaltani gara fuulduraa kanaa yoo ilaaltani suuraa fakkaata garuu suuraa miti hin banamu yoo hin banee isin agarsiise. Waan banamu fakkaata garuu gaafa ilaaltani hin banamu vaayirasii dha fakkaata jechuudha. Silkii namoota tokko irratti kaadnooti jenereeti taayimlaayin naan jechaa jira. Kunuun hin banamu jechuudha viidiyoochii. Viidiyoo fakkaate ta'a garuu gaalarii jalatti yoo laaltani ilaaltani viidiyoon kana gara gaalarii yoo laaltani ilaaltani viidiyoo fakkaate. Haa ta'uyyuu malee viidiyoo sun hin banamu jechuudha. Akka kanaan suuraa fakkaatee taa gurraachisee mataa jechuudha. Gaalaarii jala suu yoo laxxanii ilaaltanii. Kunuun haaluma kanaan ka'a. Kana viidiyoo lammaffaas yoo hin godhee isinitti agarsiise. Kunis viidiyoo mana banee isinitti agarsiisu. Kunuun viidiyoo bifa viidiyoo maatiin yoo hin taphachiisee isinitti agarsiise. Viidiyoo mana kunis jechuudha. Viidiyoo isa kanas jechuudha. Yoon qayyara isin agarsiise koodii jechuudha. Viidiyoo yeroo hundaa maalitti qayyarratu isiniin jedheera kana yaadan qabadha yeroo hundaa. PNG itti qayyartu jechuudha. PNG gootanii qayyartu. PNG yeroo gootanitti kunis akkuma agartan bifa suuraatiin naaka. Yoon banee isin agarsiisuu fedhe bifa footootiin naaka. Garuu immoo hin banamu jechuudha footoon isaa yoo mul'atu. Akkuma agartan kana viidiyoo kana akka jaallatan hedduu na bara. Kan biraa immoo viidiyoo kana sahaayidii kode kana deebisnee banachuu yoo barbaanne yeroo hundee yaadadhaa kana bifa suuraatiin bifa audiootiin nuuf kaa'e kuni suuraadha. Inni bifa viidiyootiin nuuf ta'e immoo bifa suuraatiin nuuf ta'e immoo viidiyoodha jechuudha. Kanaaf iyyuu isa kanaa jechuudha. Isa bifa audiootiin nuuf ta'e kana.
difa suura keenya salaatti deeffachuuf hirriinee misheettu salaatti deebine MEP siriisa goone kana yeroo hundaa yaadaan qaba. MEP siriisa goone kana deebisne maal goona suuraadha sabatee fi gara suuraa saduraatti deebisuu fi PNG na jechuudha deebine. PNG yommuu jennutti gara suuraa salaatti na deebisaa jechuudha. Kunoo akkuma agartan suuraa salaatti na deebisee jira. Hin bana. Yeroo banutti kunoo suuraa silaatti na deebiseera jechuudha. Suuraa sana deebi'ee ilaaluu ni danda'a. Suuraa haayidii gochuu barbaadu namoonni baay'een haala kanaan haayidii gochuu dandeessu jechuudha. Appilikeeshinii dhabee namna jettanis yaaddoon sinirraan jiraatu jechuudha. Haala kanaatiin haayidii gochuu dandeessu. Kunoo isa viidiyoo kanammoo deebisnee maal godha MEP 4 ittiin deebisaa jechuudha. MEP 4. Godeenis agarsiisa kunoo innis viidiyootti sasalaatti na deebi'ee jira jechuudha. Doon taphachiisa sin agarsiise. Kunoo akkuma agartan taphachiisa jira jechuudha. Viidiyoochasi viidiyoo sadhumaasi. Viidiyoo sadhumaa kanammoo koodii silaa maal ture MVK ture. MVK tti yoo deebisiis ni hojjeta. Garuu immoo viidiyoo hundumaa isinii maal gochuu qabdu yeroo hundumaa gaafa deebistanii MEP 4 itti deebistu jechuudha. MEP 4 jettanii ma deebistu. Amman MEP 4 itti deebise kun viidiyoocha malaa jechuudha. Viidiyoocha yoo hin banee viidiyoocha naa banaa jechuudha. Amma guutummaa guutuu deebiin haa hojjeta viidiyoon kuni akkuma argitan hojjetaa jira jechuudha. Kun haala kanaan waan haayidii gootan haayidii jirtanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Tokko tokkoon baastanii haala kanaan ilaaltu. Kan biraa akka irraanfannee fi viidiyoo sana akka irraanfanneef akka haayidii gootanii jirtanii jechuudha. Audio masirrii isinitti fakkaachuu danda'a yeroo baay'ee. Akka viidiyoo sana akka suuraatti keessa yookaan footoo sana immoo akka audiootti keessa yaadachuu fi foldara uumaa foldara new folder kan jira malee kun new folder jettanii asirratti. Applook jettanii bifa applookiidhaan bakka applookii fakkeessitanii applookii fooldara isaa uummattanii jechuudha. Isin immoo applookii gootanii kaa'achuu dandeessu. Fakkeenyaaf applookii gootanii kun applookii takka uumeen jira. Foldara akkasii kun applookii isa yeroo kana keessa kaa'atanii bakka yeroo hundaa achi keessatti yaadachuu dandeessu jechuudha. Foldara sana keessatti eenyullee isin irratti baruu hin danda'u siistama kana jechuudha. Itti fayyadamaa isiniin jira. Viidiyoo kana akka jaallattan hedduu namana. Asuma laayikii sabiskiraayibii gochuun wajjin xumurra. Amma viidiyoo lammataa yeroo biraa wal agarrutti nagaan tura. Chaawo.